Zoonii duraan bullish fair value gap turte san akka bearish inverse fair value gapitti fudhannee sell position keenya trade akka fudhachuu dandeenyu kan nutti himudha jechuudha. Priceiin duraan fair value gap takka uumtee, fair value gapiin duraan uumame sun yooniif ka validate ta'ee jiraatu taate, yooniif ka invalid ta'u taate, inverse fair value gap jennee lafa kaa'uu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf, priceiin asitti candle tokkoffaa tanaa fi candle sadaffaa kana gidduutti maal godhee, asin maal uume? Dhufee fair value gap uumee jiru ture jechuudha. Fair value gapiin uumamte tun silaa asii priceiin erga tuqee haala kanaan gad fageenyaan gad dhufee bearish ta'u tura ture. Bearish ta'uu san dideeti zooniin fair value gap duraan turte kun candle kanaatiin dhuftee invalidate taatee waan cabsitee kutteef jecha, zoonii price cabsee kutte kanaan maal jechuu dandeenyaani? Inverse fair value gap jennee, priceiin gaafa akka kanatti ol deebi'ee gad deebi'u zoonii kanarraatii haaratti buy position fudhachuu ni dandeenya jechuudha. Inni kana kun maal jedhama? Bullish inverse fair value gap jennee lafa kaa'uu dandeenya. Bullish inverse fair value gap jechuun bearish inverse bearish fair value gap duraan turte yeroo invalidate taatee gara bullish inverse fair value gapitti jijjiiramtee bullish inverse value gap jennee lafa kaa'uu dandeenya. Amma immoo fakkeenyaaf, priceiin candle tokkoffaa tanaa fi candle sadaffaa jidduutti erga bullish fair value gap uumtee booda, bullish fair value gapiin bakka jiru jiru kun candle kanaatiin gaafa dhufee invalidate ta'u, zoonii kanaan maal jennaani? Bearish inverse fair value gap jennee, yoo priceiin deebi'ee zoonii kana seene asirraatii sell position seenuu akka qabnu kan nutti agarsiisudha jechuudha. Fakkeenyaaf, asitti candle tokkoffaa tanaa fi candle sadaffaa kana gidduutti maaltu nu uumame? Bullish fair value gapuutu uumame jechuudha. Bakka kanatti bullish fair value gapuun uumamte jechuun priceiin eega zoonii kana dhufee booda ol deebi'a jennee tilmaamutu nurra ture. Akka carraa ta'ee garuu zooniin duraan bullish fair value gap taate tun candle diimaa guddaa kanaatiin cabxee waan gabbuuteef jecha, zooniin tun bearish inverse fair value gap tahee, priceiin gaafa deemaa deemaa dhufee zoonii kana keessa seenu, zoonii kanarraatii haareetti sell position fudhannee, stop loss as gubbaa kaa'uudhaan, take profit immoo liquidity nu fuuldura jirtu kana akka take profitiitti fudhannee akka nuti trade fudhannu nu taasisaa jechuudha. Kanaafuu fair value gapiin takka invalidate ta'e jechuun trade opportunity nuuf hin kennu jechuu miti waan ta'eef, zoonii duraan bullish fair value gap turte san akka bearish inverse fair value gapitti fudhannee sell position keenya trade akka fudhachuu dandeenyu kan nutti himudha jechuudha. Amma immoo fakkeenyaaf, bullish inverse fair value gap kana ilaallu. Fakkeenyaaf, priceiin candle sadaffaa tanaa fi candle tokkoffaatiif candle sadaffaa kana jidduutti maaltu nu maal nu uumte? Bearish fair value gap nu uumtee turte jechuudha. Silaa maal ta'uu ture egaa? Bearish fair value gap uumame jechuun priceiin gaafa dhufee seenu asiitiin sell position nuu kana jenneeti yaada turre. Garuu immoo priceiin kun dhufeeti maal godhe? Candle kanaatiin bearish fair value gap san invalidate godhee waan ol cabsee kuteef, zooniin duraan bearish fair value gap turte kun amma akka bullish inverse fair value gap waan nu gargaartuuf, priceiin gaafa dhufee zoonii kana seenu, zoonii kana keessaatii haareetti buy fudhachuu danda'utu nurra jiraata. Kanaaf priceiin duraan bullish fair value gap tahee gaafa zoonii san cabsu akka bearish inverse fair value gapitti fayyadamna. Priceiin duraan bearish fair value gap bira jiraate gaafa zoonii san cabsu immoo akka bullish inverse fair value gapitti fayyadamuudhaan stop loss fi take profit keenya akkaataa uumamiinsa yookaan immoo formation zoonii sana irratti dhaabbannee take profit fi stop loss keenya fudhachaa bifa saniitiin deemuu danda'utu nurra jiraata jechuudha.